Tajaajilli ibsaa ji'a eebila keessaa jalqabee hanga waxabajjii 30tti dabareen kennamaa turuusaa ministeerri bishaan jallisii fi inerjii Dr. Injiinar Silashii Baqqalaa ibsa kennaniin yaadachisaniiru. Rakkoon hanqina bishaanii kuusaa maddeen humna ibsaa gibee lakkoofsa 3 qooqa malkaa wakkannaa fi kanneen biroo bishaan hammi kuusamuun irra jiru gadi bu'uun humna ibsaa hamma maddisiisuu irra jiru hanqachuun isaa tajaajilli ibsaa dabareen akka taasifamaa ture kaasaniiru. Gama biraan fedhiin tajaajila ibsaa dabaluu fi dhiyeessii waliin wal madaaluu dhabuun hanqina biraa isaan muddate akka ta'es eraniiru. Maddi annisaa elektirikii gibee lakkoofsa 3 hanga waxabajjii 30 bara 2011tti kuusaan bishaanii meetira 830 gahee jira. Humni guutuun elektiriikiin maddisiisuu danda'u meeggaawaatii 1870 yoo ta'u kuusaan bishaanii meetira 892 gahuu qaba. Haa ta'u malee maddeen humna ibsaa kunneen rooba ji'ootaan darbee roobeen fooyya'inni waan jiruuf kenniinsi tajaajila ibsaa manneen jireenyaaf dabareen ture dhaabbachuun isaa ministeerri bishaan jallisii fi inerjii Dr. Injiinar Silashii Baqqalaan himaniiru. Yemanoraa beetoch kafara qaandiyootu yemadrag. Humna bishaanii amma jiruun manneen jireenyaa tajaajila ibsaa dabaree jala akka bahan ta'ee jira. Ijaarsi maashinoota dhakaa daakanii ganna kana ijaarsi hedduu waan hin jirreef elektirika giriidii keessaa akka hin fayyadamne ta'u. Indaastiriyoonni gurguddaa giddugaleessii fi xixiqqaan guyyaa humna harka 50 galgala sa'aatii 5 hanga barii 11 humna guutuu akka fayyadaman taasifama. Tajaajilli ibsaa warshaalee dabareen kennamu kun haala kuusaa bishaan maddeenii humna ibsaa ilaaluun kan fooyya'u ta'us eraniiru. Rakkoo humna ibsaan wal qabatanii jiran furuuf filannoowwan maddeen humna ibsaa kanneen akka aduu bubbee fi jiyootarmaalii fayyadamuu irratti akka hojjetamaa jirus Dr. Injiinar Silashii Baqqalaan kaasaniiru. በ2012 ስንመለከት አጠቃላይ አምና ከነበረው የ13835 ጂጋዋት ሰዓት ለማቅረብ ከታቀደው የበለጠ Bara 2012tti karoora humna ibsaa sa'aatiitti giggawaatii 13835 barbaachisu gara 16165 guddisna. Fedhii elektiriikaa harka 8.9 ni guddata. Giggawaatii sa'aatiitti 1000 maddisiisuufis ni hojjenna. Industiriiwwan haala humna ibsaa ofiin maddisiisaa hojjetaa adeemanis hojiin haala mijeessuu hojjetamaa jiras jedhaniiru. Gaaffileen akka tajaajilli ibsaa bakka tokko tokkotti addaan citee turuu suuphaan rakkoo elektiriikiin waliin wal qabatee jiru furuuf harkifachuu fi kanneen biroo ka'aniif hojii gaggeessaan humna elektiriikii Itiyoophiyaa obbo Shifarraa Taliilaa deebii kennaniiru. አንድ ኔትወርክ ነው ያለኑ እዛ ኔትወርክ ላይ ቴክኒካል ችግር ከተፈጠረ ያ ችግር እስከሚፈታ ድረስ ያ ህብረተሰብ ሌላ አገልግሎት የሚያገኝበት መንገድ የለም። ኔትወርኪ ተቆቀምና ሰራራ ሰነረ በላን ዮጌ ሃንገሱፕኑቲ ሐዋስን ተያጅለህ ነርገቱ ሰራራ ፍለኔ ሆጅታ ጅራ ኢሮ ፕሮጀክቲን ኩን ሆጅተሙ ሆጅተም ሳሳ ዳምኔ ሚቲ ፍለኖ ፈየደምኔቲ ሰራር ከን ጭጭቱ ፕሮጀክቲ ሆጅቹፊ ሱፓ ታሰሱፊ አርማንድረ ተያጅለ ሱፓ ግዱገለ ብልብለ ኢትዮ ቴሌኮም ወሊን ፈየደምና አማ ግዱገል ከኝ ኢጃረሜ ጅራ ለማረቲስ ሆስፒታሎታ ዩኒቨርሲቲውን ዳንዲ ባቡራፊ ኢደውን አለርጂን ኦሚሻሌ ኢቲ ሆጅተሙ ተጃጅል ኢብሳ አከ አዳን ሂንጭኔ ሚኒስቴር ቢሻን ጀሊሲ fi inerjii Dr. Injiinar Silashii Baqqalaa himuun hawaasni haalatti fayyadama ibsaa akka fooyyeessuu qabus dhaamaniiru.